desa. Dan pergi sudah umnai babanya panda kan ini dan power lah kan itu aku jadi so acara itu kembali panda orang tidak boleh berjalan tidak boleh tempat kenapa berjalan dan itu yang berbanda semua sedangkan jalan tidak berjalan umnai babanya baru babanya kulit ofisa ini agak mundur awak orang mungkin apa pun anda dilihat di deskes tapi ni bigger ini namota bigger apa saja itu sedangkan lama pun cukup ini ini berapa atau misalnya sudah dengan apa juga masih sudah kita tahu ambil itu sini malah itu kita itu adalah nanti boleh tinggi sekarang awalnya opennya buat jin wah kita almost mana milik atau politik ini mahal para kita bigger. Amma makan sehari tahu dia pun dari kalau dia setik untuk lagi sudah kalau dikali kami nak kembali kum nak kembali malah nak kembali apa je buta tahan ni akan melihat apa yang akan terjadi dan wajib balik warga atau semua orang lagi setik nampak bisa tu dia dan jemaah tu jelas kum nak sehari para sahaja kalau dia ketemu kamu ambil dia nak. Mome firanata rapina dea pure yamu patati muti narpata jiti gala vivo parana gajelchu anisa gotu namam digalchu berume siduraro bele boshe abasu sibotaro be panase atolchu Benume, si dura robe, ne bosia basu. Si boda robe, panasia tolto. Jawab dan depan masuk cikgu mana Robi kami Nairobi dua lokan.
jecha artisti kenna kabajamaa fi jaalatamaa artisti Haacaaluu Hundeessaati. Sababa saniif namichi kunuyyuu guyyaa san wantoota gara keessatti dhagahameef jecha tarsiinoo malee yookaan hooggansa malee hiriira baanee hiriira ba'uu keenyarratti ijoolleen muduraati dhamanii guyyaa sanirraa agaroomitti facaanaa agaroomitti tokkoon taanee isa jedhu sababa sanirraa taaneetti ka hundeeffame. Hundeeffama malee sochii tokkummaa geerootti qarree Naayiroobii keessatti namni ija addaatiin hangalateeffachuu fi abbaan sochii tokkummaa geerootti qarree Naayiroobii murteessaa qabisuuti aanaleen hojii dhala guddoo sochii tokkummaa garoo fi qaree Naayiroobii hojjetan keessaa inni jalqaba. Gareen kun dhaabbatee osoo xiqqoo hin jirre qopheessaa hawaasaa tokko qopheessee innis marii paanaalii tutaalee hawaasa garaagaraa kan hirmaachiseedha. Sagantaan kunis kan qophaa'e gaafa guyyaa 2021 karaan itti kan qophaa'edha. Hirmaattonni guyyaa sana namoonni turan abbootii amantii jaarsolee biyyaa Hayilee Sinqee tokkoo fi qarree hayyoota beekamoo kanneen akka beekamoo dhaan bifa ho'aa ta'een kan gaggeeffamedha. Sagantaa kanaaf baasiin guyyaa kunii sochiin tokkummaa kan baasee 83 olitti kan tilmaamamudha. Hojiilee qabatamoo sochii tokkummaa qeeroo fi qabee Naayiroobii inni lammaffaan kan hojjate eebba Tisaa Babarsiisaa Hussein Baanata kitaaba Afoola Afaan Oromoo kan jedhu hogganu Afaan Oromoo kan jedhu ispoonsara ta'uudhaan kan gargeessa sochii tokkummaa qeeroo fi qabee Naayiroobiiti. Innis kan gaggeeffame hoteela Mataaraan itti jechaadha. Hirmaattonni guyyaa sadii namoonni kabajamoon asirratti argamanii jiru. Isaan keessaa paarlaamaa Rippaabilikaa Keenyaa hayyuu kabajamoo fi nama kan jaalan Haaji Alii Baariyyoo tuuta isaanii waliin kan irratti hirmaatan yoo ta'u, akkasumas gaazexeessituu OMN duraanii gaazexeessituu BBC Afaan Oromoo yeroo ammaa Aadde Aslii Galgaloo abbaa manaa ishee waliin abbaa manaa Faayoo Huseen waliin akkasumallee gaazexeessaa fi Abuubaa Qabsoo Oromoo Qabsoo Bilisummaa Oromoo kan ta'e Obbo Yaasin Jirmaa irratti hirmaatanii jiru. Walumaa galatti sagantaa sanatti namoota 300 hedduu kan irratti argamedha. Taateewwan ijoon guyyaa kan ta'an keessaa kitaaba Malkaa Ogbaruu Afaan Oromoo Caalbaasiif dhihaate erga dhihaatee morkii yookaan falmichima dhiheessuudhaan kan injifate sochii tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobii shilingii 1880 Caalbaasiisan mo'achuu danda'ee jira. Mo'atii of harkatti hambisee jechaadha. Sagantaa kanarratti namoonni badhaafamanis jiru. Haaji Alii Waariyoo, Qonnaa Alkanii Okaambaana, Afaa Sabaata, Suuraa Haacaaluu Hundeessaa, Tulee Kaazaraa badhaafamanii. Akkasumallee Asirri Galgaloo Abbaa Manaa Ishee, Qonnaa Alkanii, Suuraa Jawaa Mahammad kan badhaafamanii. Akkasumallee Asirri Jumuu, Uffannaa Alkanii, Suuraa Hamzaa Dooraasaa kan badhaafamanii. Akkasumallee Hussein Baanata, Suuraa Obbo Baqqalaa Garbaa kan badhaafamanii. Akkasumallee Faayidaa Hussein, Walumaa galatti sagantaan kan raawwatan yeroo ta'u, Haaji Alii Waariyoo gumaacha shilingii 20 guyyaa sanii sun kennanii jiru. Taphtii sadaffaa jechuun hojii qabatamaan sochii tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobii hojjate uummata keenya Oromoo Walloo kan diinaan buqqa'eef gaafa guyyaa shanii 29,001 shilingii keenya 1,100 argamee jira. Hojiilee qabatamuu sochii tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobii gaggeessan gargaarsa hojiileessa keenya kan miseensa sochii tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobii ture sababa fedhasaatiif gaafa guyyaa 18,621 shilingii 1,000 argamee jira. Akkasumallee hojiilee qabatamuu qabxii 5ffaadhaaf sochii tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobii gaggeessan keessaa hojjate keessaa nama Oromoo as keessatti dhukkubsate obboleessa keenya kan as keessatti shilingii miliyoona tokko wal gaafatan nutis akka sochii tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobiitti shilingii 1,500 argamuu fi
Mujulie kama kama Mujulie kama kama suji kukumwa kwa lalika mwena lalini kwa nafani Kapsaya kenya acharu mnesa kuki ya dalwe uga kukupa isa Kata kasi acharu mnesa da mnesa Kan rawa tani acharu atis marimba nari kuri Uroni marimba nari sana kati kirma tani Basisa Hussein artisti ya lini sabit genchi Kombora birra hii na mwoni kuro kati kirma tani otau Gapa kuya bintani korba jena kumalama bintani toko hotela tarani Namota ibalama ikawe ibalama kantama oli kanke sume sileda Hojile kabata mwuzu chitukuma ke hoti kare na rodi uichata Jahezo ni Gapa nati kakaso kulesa kena kani magala na rodi tipu Usate gapa kuya jahaji ya toko kumalama bintani toko kubiti misinsuni Uwasini uzu chitukuma ke hoti kare na rodi Takarida ubatani juwe, nama kanatis shilingi kuma shantama arjouni Wisin saati ureke sana mo natural ti argamane Kati nageso wa abuwa gare, basisa usin banata awalitikawa gare Abu shakur usin baresa gare, mutesa kaiso malakakawa gare Saati ya usin misin sakure, muhammad usin misin sakure Gitsi ya nabuka misin sakure, akas mas tamam bariso Takarida wan nabuka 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 Hojile kama kama suchi tokuma ke roti kare na rubi hujati imi toba fani Gargasa artisti kena kawaja mafi jalatama nungo bobanati Shilingi kumatipa tuko bapa kuya kutati tia sate kumala wakitani tuko kumatili tukancha Hojile kama kama suchi tokuma ke roti kare na rubi hujati imi sadete fani Imi sadete fani hawa kono gulino tohormo kisa kanen akabora nati Kulinota, ano tadi kulinota kuburan akisat dibilafi hongi dan bidaman Akas nanti hawasa kena oromo walaga bahagia menurati Gata kuya demi bidamani, gata kuya demi utoko Jia putong kumulaman di demi utoko Kiningi kubati patoko syantama Hidu lama terdang kondukan Misalnya di macinya juga Pati sagalakan ujile kalau temu suci tukama Kemo tika dan narobi murjati kisa Oromo takinya Galabi boba na gajelchu, anika goru na bambi galchu. Belu me, si duba jirra, kelu matatu. Ibo dayatin, ijasi atolchu. Belu me, si duba jirra, kelu matatu. Ibo dayatin, ijasi atolchu. Thank you.
ona dirura ba la la kore horoba se ta mitira ba ubadu fa durati wala no ba to wati bulan sirane wala no ya ba ti se te ti jalli tu wani se ka ngir tu sawan biradu fa